maallaqa horii qabee oggaanni as erge andachiitti bitee lafatti bitee manatti ijaaree oggaanni dhufe isa fooyisa. Kan makiinaa wayituun fedhan fuudha fedhaa bara makiinaa maal godhama. Garuun ittiin obboleessi isaa sun dabduudha abaarramtuun tun akkamitti cidha keenya jijjiirti guyyaa biraatti. Naaliza tanaan yoo deemtu asitti deemtu warra deemtu. Seenyuuti warra nyuuti silaan ibsa. Kan maqaa maan gaafanne haadhuma argeessa maqaa gaafatee maqaa ishii malee maqaa abbaa ishiin gaafanne akka hin tutte immoo naannoo maqaa kanneen. Arumaa jechuu qabdi. Baraatis Mustaphaa kan jalaan rakkoomte hojii malee dalagaa malee. Waan biraa waan tokko hin qabne amma miti manaannoo kana jirtu ati arma gara. Ayyeroo hedduu ijoollee dhalaa obboleettu kun adda bee ta'a. Tumsa bakka nyaattu kun hedduu baalaa ture. Ati immoo taate harkite kana hin beela kaayyate lafoon qabu. Isin mana fuusi seettaa yoo kanaas tamaanatti argate tan. Harkite tuma siidaan. Naa taatee. Namni yeroo hunda dubartoota inaa arkine beektaa tanaaf rakkoo qaba. Ammo tanuma arkiteetitu qonna irra sirba jechuudha. Laalaa bareedu bareedu kun bareedu munaaliza uurlee inni fakkaatu siin jiraata. Hayyee si taanaan kan rakkoo qabu nagarsiifta si hin daqaanii maal rakkoo qabeen ta'e. Salaamaleekum. Waaleykum salaam. Arifromsa. Ala kana bayyee deebi'a. As bayyee ala kana bayyee deebi'a. Taayiqa maal rakkoo qaba. Dhiyaati tiraasaa waqeessanii taa'e. Arra gammachuu addaa qabaa oolu. Akka? Maal riski maal arkadee jiru? Maal riski natti arkite koro dhiiroo buna qeessatu deemuutu okkotee baasee jeetiin baramu. Ajaa'ibee maal jee warra mijjii mana kaa arkadee. Mijjii yoo akkam? Maalif yaa gandagadii kana arma ol gara jee? Abbaa firoomsaa dubbii akkana nurraa dhiisi. Mucaan fuudha gahee ati mijjii yoo wayitiin arga dhagisee siin jee akkasitti akka nama waan maallaqa nu harkeetti qofalta akkasitti ati. Naa jechuun bara. Inni kun obboleessa kiyyaamti. Naan bari inni kun akkuma beektu Mustaphaan kan kun miskiina. Dhalaa kanaas deemee lallaanu arrammoo eessumaa dhalaa laaleeti kanuma akkamitti onni isa kana siisan tajeetiin baramna ajaa'ibatu jira. Abbaa firoo nurraa dhiise akkana gurbaa dubbii akkanaa jalaan dhageenyi waan biraa irra gorsi mucaati fuudhan geenyee ganaa bunni qeetu siin guddannee dhalaa hambaa nu fiddee miraaza nu dhaalii ija itti himi abbaa firoo. Sila ilmi kun ilma dhiiraati amma garuu bakka daldalummaa gahee jira xiqqoo ati jaa haa cimu haa jabaatu faayu itti faa malee. Amma bakka dhalaa lallaanu beetu jira beeta. Anillee yaadaan dhalaa mutiyyoo beeta ta ganda gadi sanfaa. Abbaa Umarsan qalbitti ilaaleetti fi hin jira beektaan ittiin himne malee. Abbaa Firooti maal taate saafiifi miraazni kun siin gahuuti hoggaa miraazaa dhalaan laaleef jette akkami Abbaa Firooti ilmaan dila kana qabna. Waayi dhiiraa bara fuudhuun deemu kun fuudhuun. Abbaa Firoo akkamitti fuudharree maal taate miraazni fi hoo adi kashee Abbaa Firoo. Akkasumatti Aadde Firoo. Laala amma inni turuus dafuus silaa fuudhisumaaf ta'e. Obboleessa kutti kana qofaan qaba fooyyesumaaf hin taase dalleewu kanaaf jecha ammanni tanumanni harkatti hin ilaalle intala nagayaa taana. Abbaa Firoo an dubbee kanaa naan taala jirti mucaan laasii fi nimayee Abbaa Firoo amma intala namaa yoo fuudhee fide siidhii siiti waldaan kun cuftinu yoo waamurteessan
Ismail Forte Sanaka, Nutidua Hafne to Rakakula, Ilman Dakanamalin with this Nabafro, Abafro, Gurbakan and Infos is having for the Sutina Savani, Gizani for a day, Us Ganangani day, Afankasa had Goria Bafro, Atil Atigana, or Bresera Gudasti, a committee, Hinja Tecamo, Malakafi, the Hava Diamond in Orkati, it took off a day Bafro. Lalama? Is not a Bafro and a ready drami. A cousin Jenny Abudula. Marcedi, a main noon. Operation. Topik Mahalangam. One hour sleep on good, Gandu on good razo. Nutty, it in Telegon no fairness. Can objector? In Hagan Nigabu. A Hagan Nurak of money that the run forces name? Halas some Buddha, will it run over to Miranda Mato than Gubasio? A bathro, say Finimala, Hatima Mutanis Rufte, which you don't hear the brigade said Jetiti, which I'm Razakaba, which Ahes and Nafusis I eat. Yadi of the Lazarus Rufteti, which you don't hear the brigade said Jetti, Memo, which Ahan and Raza is at Yetta, Hajelat Ratia Bafro, Atilaka Gotusima. Pijalan Erkins in their bathro, Miraza and Cantila, Hatakat Rabano. Pijalati, Bafro, Pijalat and look on Mergunitati. Bathro, my luck uncut the call hanging sun. Will it take a go at it to Hanine? Hadia Mugurbanko. As would you put it? Eh, Araku. Hi, at Imrazagze, Basne, I come to go to Dianta. Well, my young Rorko Dianta. Sosabida, Sosabiti, Akasim Tiabriski, Pitina Maraki, Manager Redu, Wamika Goraduti, Akasim Gizerte, Tabaretusi Copesles, who's snatching? I'm a kinji. Nan, at Yamma. Hiya. Operas Riamti, a money jacket of Punjun, eh? One bratty, a fortuna narca. Aye, Atima, eh? Sehava jacca umati is half one at the youth, eh? Made a chicken at his etiasity. Aye, then a calamity for room canamti. Viana it eats with the day, a manager tea, aye, a lava magalati manoeuvre the tea, aye, a cassetta. Sifosifna. Samagara Sifosna. At the Manal. Arumat lagrated to me Armanjara at the Giti. At Latico Casera. At Tibus at the Dim Kay Nija Mieti. Accepted Tim and Atima on the Kay Dim. For Rapongo. Accepted to Garve. It Yamta. An Omana Gomes in the Dime. Hi, missing. Woman Yadu of Anaka with him, Tani, or Pereyelama. Name for the Janan Sinfus Saji. A coming for if you home in Razin and Kana, Bunadi. Well, make a gizera botany, Magalayas in a man to Nuava, and out of Fukoi. Mustafa! Mustafa! Was he moved over there? Mali, my line. At the Namagam Machis, what I may? Eh, one Namagam Machis, one Namagam Machis, we get the gay, all a bullet. You wrote rubber, you wrote a bullet here, so that's a tree. In your canals, little Jalan Bay, had those of a grand man put your name to him. Who to let that? Who made me? I'm going to go to the house. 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 I'm going
Intanto ma va attaccando ma camicilla odonar gemor ma detan o pa fecisa